maamii abbaa manaa kiyyaa waliin viidiyoo hojjannee turre. Abbaa manaa kiyyaa ni dhugaa abbaa manaa kiyyaa akka singaluu sakkaraa natuma akka sadee narii badhee itti madheen ture itti machuummoo sirrii godhe. Namo maamii isaatti waliin matiin eenyutti madha himadhee immoo natti bakka gaa'ilatti galuu qabna inni murteessineeti kan gara biyyaa dhufun jechuudha. Gaafa waan akkasii immoo nurra ga'u isinirra ga'u naan turtanii kan galgalallee hanga na wajjin turtan jechuudha. Dhuguma dubbachuuf hedduu takka galatooma. Yeroo darbee immoo viidiyoo bagatti matteenaan jechuu qabdan malee akkasumara yoo yaashama akkam jirtu daawwattoota keenya kallatti hunda facaatanii jirtanii soodan jettuu reemaa sitti taayyoon jedhan ashama akkam jirtu daawwattoota keenya kallatti hunda facaatanii jirtanii fayyaa nagaa keessan jirtanii ani nagaa kiyya galata waaqayyoo nagaan annan bira jiru isin bira sakka jiru shakkiin qabu fayyaa jirtu ani jira tibba darbee viidiyoo nani isin gaggeessaa jiru baay'een keessa yaadanaa kennaa jirtu biyya ormaatti illee deebii tasgabbaa'ee achumatti jabaadhu nuyi gubannee biyya ormaa keessa galuu henna si ilaallee abdii kunna si ilaallee wati akkana taatu gaadanii dubbisa baay'inaan jechaa jirtanii naan turtanii kan galgalallee hanga na wajjin turtan jechuudha. Dhuguma dubbachuuf hedduu takka galatooma. Yeroo darbee immoo viidiyoo haadha maamii abbaa manaa kiyyaa waliin viidiyoo hojjannee turre. Abbaa manaa kiyyaa ni dhugaa abbaa manaa kiyyaa akka singaluu sakkaraa natuma akka sadee narii badhee itti madheen ture itti machuummoo sirrii godhe. Namo maamii isaatti waliin matiin eenyutti madha himadhee immoo maamiin inumaayyuu daandirra yeroo deemnullee guys bataskaana deemnee yoo deemnullee amala akkasii kan eessaa fuudhe turanii kophaa isaanii jechuudha. turanii kophaa isaanii akkamittiin amala akkanaa horate akkamittiin amala akkanaa eessaa fide dhuguma gaafitti ta'e jechuudha. Mucaan kee waan akkasii qabu maal ta'e amala akkasii qabu yeroo tokko jaalatee ture achirraa baratinna amala akkasii qabu eessaa fide akkas jechaa turan maamiin jechuudha. Ani immoo itti machuu sirrii godhe amala akkasii erga jiraate immoo maamiin yoo lolteen hin sirraate yaada. Namo kada dole senitti me jira inni illee abbaan qabnu senitti me ture. Namo maamii waamee akkasitti machuu sirriidha. Bagatti matteenaan jechuu qabdan malee akkasumara intini miti isinillee yaa himatteedhaan hin jenne garummoo baay'een agarsiisan hiicarraa kenneetan jechuudha. Ida akkasiin jedhee baraa isin miti kun dhuguma isin jedha. Baay'ee tokko akkasiin jaalladhu immoo dagatina. Gaafa waa tokko sinirra ga'u ijoolleen bakkee biyya ormaa dalannee gallu bakka hojjetannee gallee gaa'ela godhanna. Gaa'ela keenya keessatti ni boqanna. Gaa'ela keenya keessatti jireenya keenya jiraanne daa'ima argannee jiraanna. Kana boodatti bakka gaa'elatti galuu qabna inni murteessineeti kan gara biyyaa dhufun jechuudha. Gaafa waan akkasii immoo nurra ga'u isinirra ga'u anarra ga'u dhugaa agaba kana mararfattan ayidoon baay'ee tokko nagaratu hedduu akkasiin jaalladha. Namo dhugaa jiru har'a isinitti hima tibba darbimoo aaran ture dhuguma aariin ture dhuguma haadhallee barullee taana yoomiyyuu yaada keessanii jijjiirina kana isiniin jedhu hojii uummadhaa gala of jibbitan hojiin uummate dhugaa ani isiniin jedhee madaamiyyee noo mana keessa jiraate yoo bilbila erfoona godhadhe harkaan mana keessa deddeemee maxbaa waan masirraa hin qabne sirreessaa ture nuti immoo hojii barannee jirra waan ta'e hojii waan qabaan hedduu tokko nu jibbisiisa kanaaf wanti hafee hafuuti hojii uummadhaa gala. Ana hojii jedhee hamman tokkotti tasgabbaa jiru isinitti me jira amma irra deemuun barbaachisu garuu immoo gara viidiyoo gaafa duraa sanitti yoo deebinu viidiyoo tanatti xiqqoo jidduu dhaggeeffadhaatii waan jedhee maamitti himadhe jechuudha. Achi booda dhugaa jiru isinitti himachuudha ishee. Inna bifa wajjinaa godhaatiin mucaan keessan xiqqoo dhugaa keessa karaa hin dhuga. Hin dhuga sakkareen gala. Nariiba bakkaan immoo nima dhubeetanii isin immoo akka hojjetanii akka nantanii qaama barateedha waan annaa guys akkuma yaadattanii fi tariitii viidiyoo san namni ilaallee kan akka ilaaltaniif asumaan immoo ajandaan isaa maal akka ta'e akka isinii galuu fi guyyoota muraasa booda viidiyoo akkasiisan hojjedheen ture. Abbaan manaa kiyyan dhugaa nariibaa harmee kanaaf si waame isinillee kan hagasnatti dhiyaattanii kan natti dhiyaatu hammasuma isinidha malee dubartiin takka immoo gaafa yerumte gara maatii abbaa manaa ishee dhaqxi malee gara maatii isheen dhaqxu kanaafuyyuu akkas jedheetan itti madde. Namo abbaa manaa kiyya amala akkasii hin qabu pirankii maamira dalage ture garuu immoo pirankii saniif maamii hojii viidiyoo dalaina soo jennu namni guddaa kuqee fariifata guyyaa lamaa sanii giddii nu bira bulan dhugaa giddii jechuudha. Inna hagasiyyuu giddii dirqamaan nu bira bulanii osoo ariifatanii nu bira deebanii osoo viidiyoo gaafa bira osoo sin dalagin jechuudha viidiyoo biraa osoo sin dalagin asii immoo mana ijaaraa jiran ga'e sin hojanii sagalee yoo sin jeeqa dhiifama guddaa naa godhaa sin jedhanna.
Viidiyoon sun piraanki dhuguma piraanki irra dalagi maami viidiyoo saniif deebisne suma jennu immoo jidduudhaan rakkoon uumame ani illee muufadheen ture ani immoo dhuguma biyya ormaa deemu karoorsen ture dhugaa siiriis akkasumaan bakka hin jirami maa yaadisee ani tuni wanta guddaa ho'i yaada finfinnee kana keessatti immoo manni hojii kiraansaan guddata waan akkasii waan hojii uummata malee hin galiina ormaa galatti hojii uummata malee hin galiina ijoolleen kootu naan jettanii sin jiru waan ta'eef sissanumarraan kee bakka biyya arbaa kana deemuu fa'aa jedhe garuu immoo parsantii haafaafidha 50 malee qabatama agasiiti miti osoo nan deema jedhee harmeetii jettuun himee harmeetii iyyuu tole injetti natti fakkaatu እና ሰለራን ከናፌሞ አናፊ አባ መናክ ቢከውልቲ ማከነ ጫል ጀኔቲ ሚቲ ማቲ ቤስስኔ ሰማናና ሄደሜት ኒካሰ ጀተኒ ነው ብሊ ወንስ ደሞ ሞከሰኒ ገሉፍ እና አችታየቲ ከና ሄደሜ ማለ ጫል ጀደዱ ከምቲ ከነን ደሜ ማቲንም ቤካ ማቲ ሂየ ኦፊሴ ሀርሜቲ የኦፊሴ ሲኒገሌ ሀጋ ኮምቦች ኦፊሰሜ ማቲን ቤኬ ሰማናና ሄደሜ ወቀን ሰማና ማቲ ሂየ ብሮዘራ ሀል ሰኒንተ ያከሰከስቲ ማለ አከሲሚቲ ገሩ ሞ ጋይስ ሆጂ ኦዞ ኑመቲን ጋር ገልተን ኦንጂቢታ ani sinin jedhee hojii uummadha hallaqa dubbiin kan ani of jibba dhuguma serious osoo viidiyoo tana hojjedhee kanatti fataa jechuu baadhe basma namni hojii bari'uun akkana hin jedhu dhuguma በጣም ነው የሚከብደው እውነቴን ነው የምላችሁ ወንታ ፊያሁ hojii uummadha inni biraa immoo gaafa rakkoon tokko wanta akkasii anarra mudate gaafa waan tokko anarra qaqqabe rabboleetii keessan qaqqabe keessanillee akkas jechuu miti abdiin kutina arabsaam sagaleen akkatti jeebu guys isa dura dhagama sagalee kiyya caalanna amma gochuun danda'u aga galgala sa'aatii 12tti keessan dalaganii kanaafu gaafa anarra ga'e isinirrallee gahaa miti amalli abbaan manaa kiyyaa qabu amala abbaan manaa keessanii qaba miti kanaafu isa saniif abdiin kutina innillee akkasaadha innillee akkana jedhee yoo isinitti madde kiyyallee akkas ta'uu noo jettanii abdiin kutina garuu walumaa galatti jireenya Itoophiyaa keessatti gaafa manatti galtan gaafa mana keessatti galtan mana illee yoo qabaatan hojii yoo qabaatan በጣም ነው የሚያስጠላችሁ namni hundinuu hojjetata namni hundinuu bahee gala namni hundinuu hojii isaa dhaqee gala siyyoo man keessan isin dabba warri hojii bartan keessatti warri birrii bartan gaafa birrii aspeeza naa kennatanii birrii xiqqoo isin kenna birrii xiqqoo sun homaa hin bittu dhugaan isin jedha rakuma 5,300 hin baatanii zaambeelii takka guuttanii galtan of jibbitan of jibbitanii ani sinitti meerran deebu kana duralle hojii uummata malee hin galina ani osoo duratti akkasitti ani lekko geessa kana gallee bakka araman mataanii jiraanna daa'im godhanna bakka horatu hojiin qaba waan akkasii namni basma በጣም ነው የሚከብደው ባየ ነው መጅብሲሳ ማሱሙን እንታኔ ማሽኒንግ እንታኔ ባብሪ ኩረን እንታኔ ባብሪ ዲግዳም እንታኔ ኦፊ ከሰን ሁጀተኒ ሲላላችሁ ቀብደ ዱጉማ ማ ይስልዩ ከሰርተኔ ሮት ኮቶ ባተኒ ገሉ ቀብደ አነ ግን ሰቴ ሰልስ ዲብሲሳ እሺ አነ ሲጀመር ባየን ተኝ ይወስናታ ነው ጃቶኮ ምናምን አከምባል ታይቱ ሀገሱ ማገናት ባየ ትሬንቲቹን አማዩ ሆጂኑ መተከሰከዘና ተስከበሰመኔ ደም ነግታ ሰተኒ ኢዳራም ጃለቴ ጎጋዴራ ቦደ ቢያ አባት ደሙ ፐርሰንት ሸዳ በገሩ ijoolleen illee tokko tokko dhufinaan jetta tokko tokko immoo kortunaan jetta salsan irraa ka'eeti malee guys abbaa manaa kiyya dhugaa amala akkasii qaba maamirratti pirankii dalage pirankii isin hojjedhu osoo jedhuuni maamin deebi'anii gara viidiyoo isiniif hin osoo jennu gara biyya isaaniitti deebi'anii hasigaa booda immoo dhaqna keessummaan hin baadhatariitii viidiyoo akkasii isin hojjechuu dhabuu dandeenya garuu abbaa manaa kiyya amala akkasii hin qabu dhugaa sijammar nuti gara jireenya hafuuratiin kan wal barree ani illee yeroo san warra meeta Facebook irratti tajaajila ture tajaajiluma kiyya jaalateeti kan inni illee na jaallate inni illee nama amantaa ture ani jiramiitii hamma tokko jechuudha amala akkasii hin qabu amalli isaa gaariidha akkuma argitessanii dhuguma tiiree isaa mana gaarii qaba ani garuu sababa hojii uummanne sababa hojii akka yaaniin jirami duratti ani garuu kiyya mana nyaataa banuudha waan akkasii ture as Finfinnee keessatti immoo dhugaa abbaliiwwan kiyya manni kiraanii ulfaata manni kiraa hojii keessattuu manni kiraa hojii spaaltira በጣም ነው የሚከብደው manni jireenyaa akkasuma sanirraan kan hafe wanta biraa amala biraa hin qabu dhugaan jiru kanaadha ani immoo hojii uummadhaa galaa akka jedhu sababa kana bakka of jibbiin canna godha guys dhuguma isiniin jedha galanni waaqayyoof haa ta'u ammallee hanga ammaatitti hojii sin dhabne ani isiniin jedhee jira kaa ishee isiniin jedhe qabadhee galitan isiniin jedha sumuun yaa taatu isiniin jedha ana fi shugul habibti እውነት ana fi shugul indi fi shugul أنا في سبعة ما في روح بس شوي اشتغل مرة أسوي الفيديو أنتوا تعرفون هذا أنت تجري يا مانو كذا زي جتني فيكم مرة وقام يقولوا دوين داي عربي فنوت بيرفكت مشكلة كثير هذا أنا أكسر إداري اللي يارك كسيبي يا رب دي بكذا إيه هذا تكاسرنا نادي سلام كنا في مو عمل كسين كابوكا عمل لغات وأنا كسي ما عمل ربنا كده لقي ملء جولك كيسنا قافتني مو سنتي منجرا هدوغو من أرسو
amala akkasii gadhiisan hin qabu. Atis normaal no akkasiidha. Prank dalagee kanaadha. Mu'amirratti prank dalagee prank isaan immoo viidiyoo isin son deebisiin maaliin nagalaagaluu isaanii sos dhiifama. Garuu samoon kana akkasumaan namarsa. This na godha guys. Honat? Nagumaa fi garuu masalaam osoo sammuu kee kana hojiidhaan biizii godhee akka yeroo mana madaamii jiru sunitti bebara viidiyoo dhaggeeffadhaa viidiyoo isin hojjedhaa harkaan eerfoon dhaggeeffadhaa hojii madaamiyyee dalagaa isaan baree bara mushkila gadii ronatti kara namaa mindaan dhufti yeroo turusa namni rakkoodha bara dhugaa waaqa malee kan amalaan nu qabate maaltu jira dhugaa yeroo jirusa osoo bishuu magalee bakka nagumaan bakka hojii madaamii tana jalaa bahe nagaan jiraadha biyyi kee gadee dhabiti. Amma stai mo hojii madaamii yaa dalagachaa YouTube kee dalagadha maal tura jinka nuti moo garuu hojii uummattan malee hin gadina. Pirankii miti, fakkeessaa miti, feekii miti, mushkula miti, rakkoo miti, piroobileemii miti. Ingiliffatti haxxare malee itti dhafaan itti deemaanii gaafa akkasitti miira keessa qalee dubbadhu kan. Unat dhuguma isiniin jedha. Xiqqaattullee guddattullee mana keessatti meeshaa guutaa waxxaraa minaa qixiyya miti qiyyee dhiisati ani yeroo dhibban ta'a waan nafi kiyyaa ofiin ittiin of jibbaa jiruudha yeroo miliyeenan ta'a osoon barumsa kiyya akka xumureen haadha manaa ta'e amala akkasii hin qabu birrii hin barree barumsa irraa dhufee giifti dureen ta'a akka barbaadetti jiraachuu danda'a samuun isheen hin geedha naati amma anchi maal taateetti seen dhuga bakka of danda'ee jira waan ta'eef ani waan namni yoo waan aan godhi dhuguma siirees waayyuu naan godhinna ambar sammuu kiyya jamta dhaqee bitu kuni dhabamnaan dhugaa deemnee haruma paaspoortii fudhadhee haruma maaf hin deemne lasii jira guys haruma shaantaa qabu takka gottoote maan deemne jedha akkoo dhabara numitu annaa abbalii bakkiya warri jaalala keessanitti deebi'aa jettan nuufin yeroo tokko dhima jira ani deemna jechisiise kasamoota kana dhuguma isin deemu malee deemee bakka suuqii guddaa isaa banachuu qabu hojii uumachuu qabu mana akkasii akkasiin jedhu seetaniiru. Anna akkasanii isin immoo jireenya namaa ilaaltanii keessanirraa abdiin kutina. Ani haadha manaa taate hojii malee jiraadha. Yoomiyyuu abadan alilim hin jedhu. Mushkila hin jedhu. Mushkilii no. እናንተ ፍሉዚ ለመዳችሁ አይሆንም እውነት እውነቴን ነው የምላችሁ ዱጋ ኮሜንት ኬሰን ባየለ ድብሱ ባዶ ሰሞነ ገና ጥቆና አርሰዋንቴ ኮሜንት ኬሰን ድብሳ ቪዲዮ ሰንጀለት ኬሰቱ ሂሬ ኬኛ ሂሬ ጆለ ቢያ ኦርማይተኒ ወለናታ ናተን ሊገለቶማ ገሩ ፐርሰንቲን ጫሉ ከነፍ ነጅብሲሴ ያኒ ሆጂ አካ ጀዲሰን ጡመቹ ደምኮ osoo duratti immoo biyya ormaa ta'etti yaade Finfinnee kan keessa akka barbaadetti uumachuu nan danda'a. Ammallee taanaan hin uummadha. Annas gabbeessan illeedha. Dhuga gabbeessan illeedha. Guys waaqayyo nageenya haa buusu. Dadhabbii bu'aa bahiin of jibbuun jireenya keessatti hima jira. Ani isin jedheen jira. Abboo yeroo miliyoona dubbadha. Ani miliyoona illee kumallee miliyoona 25 illee dubbadhu. Akka itti teessanii ilaaltanii miti. Inni illee isin horadhaa koottaa galaa akka isiniin jedha. Inni akka isaatitti si warata malee isin akka keessan akka feetassan akka fedhii keessanis akka battassan lammadaachu ayidelle jaamee argatta kuma 50 argatta kuma 60 fa argatta miti ani yeroo jiru san walii galatti gaas yeroo jiru san YouTube fi mindaa madaami hojii gara kuma 90 argatta yeroo tokko ballee galu no yeroo tokko dhuguma kun isin jedha yeroo biyuun vaariyaali naawee viidiyoon immaamishaa sun vaariyaali bahe yeroo akkas argadhu illee jira maqaan isaa galatoomu gooftaa kiyyanna isa bari'am mannante akkamitti kun ta'a gara lama hojii maal hojjetamne shugulii maayee fi yeellam shugulii kanarraa ta'e ani waan ofii keessan ofii hiyyaaf isiniin jedheedha viidiyoo irreen isinitti dheeressu sirritti tasgabbaa'ee isinitti haasaa jira immaamishaa kokkolfitu sanatti dhufe immaamishaa zoo isinii ta'e raadde wayyaayuu dhugaa immaamiyyee በጣም ነው ደስ የሚለኝ እኔ ራሱ እውነት አላየው አክቲን immaamiyyee latti tola ture እና በቃ ሆጂ መዳሜ ሰናር ኦዞ ሲት ሆጂ ሆጂ ብራ ሆጀደ ኢትያደ ዱፌ አንለ ኮ በከሰን ካን ኦዞ ኢትያዲ በቃ እንገላ ወቱ ቢየሮ ጀዳ ጅራን ሞ ጋፍ መነ ኪየት ጋለ ሆጂ ወመቹ ደንዳለ አመሞ መነ ኪየት ጋሉ ደፊ በቃ ሆጂ ሳራ ፈጋት ጋሉ እንደንዴ ነው አንጋ ጂጂራ ሆጂ ተደርገቱት ይችሉ አስፈፈን ይራ ደቂቃ ተደማ ማ ጀደ ሲን ጀደ በቃ መነ ኪየ
Innammoo otoo immoo naannoo keenya naannoo Oromiyaa naannoo biyya kiyyaa Baalee ta'ee hojii uumachuu hin danda'a. Haaluma xiqqoodha waan salphaadhaan xiqqeessitanii uumachuu hin dandeessa. Asitti garuu kiraan manaatii yoo naate 5,000 30 50,000 ነው። ፊት ለፊት ይዛናል ሞ ገረ 60,000 ነው። kuma jaatama ishi of jibbitanii wanti hafee hafu kuusaa dhiisaa mintiqiyyee dhiisaa hojii keessan uummata dhagala yeroo 100 miliyoona isinitti himan waan ofiyyaatti nuuf jibbaa jiru dhageessanii hayda ishtagalu lama ishtagalu lama ishtagal hayda ishtagal inshallah ishtagal dhugaa indalaga seenya samuun gamna nuti warra of dandeenyu malee hin jiraannu mana keessatti nuti ofii keenya of dandeenye jiraanna atillee of danda'e kiraa manaa soliin kaffalla ooliin dandeenye wajjin jiraanna nuti haspeezayyuu haa ta'u parsantii xiqqootee malee parsantii hunda siin gaafannu mooda sii bitin jennu paantii bitin jennu qabsiistuu harmaa bitin jennu jireenyi qaaliidhaa atillee ofii fatta nuti barannee jirra fuluuzii hojjetachuu qabna nuti warra hojjetatee hojjannee ofii keenya of jiraachisuun bultiillee godhanne bultiin alattillee warra jedhudha malee dhalli keenya nu jiraachisa saamunaan bitaa kalabiitii sana bitenne warra caqacaqoo miti ofii hojjetachuu qabna warra jennu no dhugaa ijoollee biyya arbaa jechuun sibiila dhugaa sibiila onnee sibiila gootota dhugaa natu ragaa sanii baay'ee dhugaa kooda sanii jedhu of jennaan yoo Jurrero de teco, ako yaadde ndaate, ako tiisan yaadne se, yaadne njurrero. Jurrero de teco ida, ako de yaadne se sini fida gaafa tokko nafas qabuudha dhaqe. Akkasina ko halchise iyyuu. Dhuguma bar, nuti moo? Namni keenya iyyuu hin jiru. Dhugaa gattaanii namni hundinuyyuu beekan iyyuu gattaa'ee nu kitaaba nu barreessuu qabaniif. Mul'atti nuyi kitaabni barreeffamuu qaba. Barreeffamee garuu ijoollee biyya arbaa keessa barreeffamee jirani. Ani sammuu tana xixiqqootu yaaxaree malee akka jedhee barreessuu qaba ture. Dhugaa subaru waan irraan immoo filuuzii uumamaa fi mushkila. Mul'atti waan uffanne uffattanii waan nuti uffisan uffannee waan nyaantan nyaatne waan nu kenname uffuu jennee nagaan bulla waaqa keenya galateeffannee garuu mushkila nu moote. Naa akkasii daawwattoota kiyyaa baay'ee tokko sin jaaladha. Dhugaan jiru kanaadha. Amala akkasii qabu. Dhugaa immoo ani hojii uumachuu dhabuuf sababa kanarraa ka'e of jibbaa jira. Bitis na gochaadha. Wanti tokko kanuma nama muufatudha. Nama mudatudha. Muufinis abbaa manaa wajjin kanuma jirudha. Naa akkasii jette sana immoo caal jedhee miti kana wajjin deeme. Dhuguma immoo miidiyaa irra galanii haala isaa ilaalanii tasgabbaa'anii galanii ilaalanii dhuguma siniin jedha. Galanii tasgabbaa'anii ana immoo osoo isaa wajjitti makachuu baadhee haala isaa ilaalee xiqqoo ture heeruma jedhee waan akkasii yaade Finfinnee kana haala ishee ilaalee jireenyi qaalii mana kiraa gaafadhe silaa maaltu beeka uunatti rakkoodha maatii wal baree malee jechuudha. Baala zootee hagas mara natti nuuffaatu dhugaa achitti immoo mana filafiitii isaa ispaaltii irratti jechuudha roobellee haa ta'u agarfa beekta warri beektanii ispaaltii irratti viidiyoo isin dheeressa 10,000 15,000 12,000 hanga 18 argate 18 hin ga'u yoo achiyyuu agarfa faarratti filafiitii gaafadheen ture mana kiraa 10,000 ispaaltiin hin jira lafa bajaajin hin jira meeshaalee achi garaagaraa fiddeeti osoo akka barbaadeetu hojii hojjechuu dandeessa humnallee hin qabdu manni kiraa rakkoo miti Finfinnee kana keessatti wanti guddaa nama rakkisu dhugaa isin jedha mana kiraa dursa immoo itti yaadee haala ishee bariyaan hin beeku maalitti beeku waggaa 8 jechuun asii hin naante nayyuu dagatti Itoophiyaan na dagatti ani Itoophiyaan kan waggaa kana guutuu jechuudha እውነት እና immoo bakka anjirame bakka garagaraa Oromiyaa keessa deemtanii bakka garagaraa laaltan manni kiraa akkas maramti kanaaf kanaadha itti yaadee immoo bakka asitti hojii uummachuu qaba jedhee haala ishee beekee mana kiraa beekee waan akkasii yaadee jiraadhe mana waa'ee manaa san dhiisee waa'ee xiyyeeffannoo fi waa'ee hojii ta'a ture sanii galee እና akkasaniin siniin jedha ofillee jibbina sababa kiyyaan illee viidiyoo kiyya laaltanii jaalala keessanitti illee deebi'aa kan jettanii hojii garagaraa piraankii garagaraa nu hojjedhaa olii jettanillee inshallah maxxanee akkasitti qabanne sararaan kana gahe ani yoo aarelle yoo kolfelle yoo bohaarelle yoo aarelle yoo kaatteelle yoo nama wayiloo dhubasuma amma qaabbaati akka barbaadillee ta'e dhufee isinitti haasaadha dhuguma isiniin jedha odeessi kiyya jechuun obboleewwan kiyya dhuga obboleewwan kiyya sanuu biyya arabaa keessatti wal barre lubboolee kiyya qimamoota madaamiyyeetiyya ijoollee akkasiisanidha sanaan immoo dhufee isinitti haasachuun kiyya kan fudhattanii kan naa gadditanii kan ganna gala maayyaa boolu kuni kam najee kanas keessatti na waliin kireeffatamu amanaa
Saba isaaniitii kan bishaan obaasuu hidhan jirru na haasaa jiranii waadha. Maan itti himattee illee jettan warri baga himattee illee naan jettanii ani yoomiyyuu taana waan aan irra dhufee isinitti haasaa dhugaa yaa jiru hundee jechuudha. Kottamee ijoollee isin keessa daa'imni bishaan naaf daakottaa mama dhufne tarma keessatti bichaa keessa bishaan nama obaasa jara kana ija jara kanaati fara. Annaa akkasanii viidiyoo biraatiin nan dhufa. Hundi keessanuu galatuma viidiyoo isinitti dheeresseera. Mamaa gochuu hin danda'amu. Ani gaafa hin aarin gaafa kokkolfi viidiyoo haasofni bakka dhuftu iyyuu hin beeku. Warri immoo kokkolfitu malee isin dhiyeessuu taateen bareeddu jettanii har'a bareeddi teenya naan jedha. Har'a bareeddi jee teenya lubbuu tiyyaa nan jedha. Tiyya hin jedhina teenya jedha malee. Teenyaa fi tiyyaa mushkila isinitti fiddi tiyyaa yoo jettan. Akkasanii viidiyoo biraatiin hanga dhufuun nagaan turaa like subscribe gochuun dagatiin agalgala moon dhufna kaamandirra teenya isaanii wal geenya. Osoo argitanii kabatii keessaa uffata gadi buuree kabatii sirreessee jedhee jechuudha guys. Osoo natti tolee viidiyoo intini live galee isinitti haasa'aa sirreessee natti tola. Garuu immoo amma sirreessa. Bilbila chaarjeri godhadhe chaarjeri keessa dhaaban jiru bilbili kiyyallee akkuma biizii ta'een fakkaate. Adna isa sirreessuu deemaa jira. Anaa fi shugul indii fi shugul anamaa fi shuguliin qabdu se'ina. Dhugaa akkati gurguree argitanii kan uffata hunda immoo kabatii keessa hin goone uffata kan shaanta keessa dhiisee hunda wali fuudhee immoo hunda iyyuu uffata nagooti dhugaa hawwii hoggaa meeqate jechuudha. Bijaamaa uffadhaa yaani kan dooraa uffadhaa hoggaa meeqa guutuu hoggaa sadii guutuu kan dooraa uffadhee yeroo tokko adii qaawwa deemu uffata akkan uffanna saniin iyyuu immoo gadi hin baasu shaantaan bannu akkas jenna hawwii hoggaa meeqate amma ganama kan uffadhu kan biira guyyaa kan uffadhu kan bira dhugaa kan gargaraa kan bira uffadhu kan bira halkan kan uffadhee bulu kan bira. Nu ijoollee biyya lafaa jechuun jagna unet jagna waan hojjetannee fi miti uffata yoo akkasii jiru har'a uffata takka gadi baate birrii 2000 hin argattu hagama waabbattee happii wayii tiishertii wayii waan akkasii argattu dhugaa uffata keessa fididdaa koottaa gaafa biddan immoo ibaliyyoo miti qiyyee kiyyaa fira kiyyaa aantee kiyyaa gootee keessumoo adaadaatti kiyya zaraazartii kiyya dhiisatti ol kaawwadha dhugaa shi suuta uffattani anama uffata fide keessa kana gamma hin uffanne danuutu jira nuffadhu ganaa umrii guutuu uffadha haga umrii na jirtu hata bitaala hin bita yaada irratti bita beeksisa. Ada akkasanii sirrii jedhaa baay'ee si jaalladha baay'ee.